Ashamaa harka fuune hordoftoota chaanaala kiyyaa kabajamoo arraa onnumarraa fudheetiin du'aa isiniif godha eebbutu yoo isinitti tole amiin jaa. Dalagaati sangaarii tanin qabne aarii facaafattan firii daldalattan birrii kan barattan digrii achumaan maastarii biyya feetanitti iskoolaarii dabalataan umrii yaa rabbi gaafa duunillee jannata nuu hiri waraan safaanaa afaata zabanaa bakakkaa bonaa nurraa fageessi argatanii dhaba quufanii agaba utaalanii caba abaarsa abbaa dhibdeen gaggabaa isinaa hanqattu hiriyaa walgantuu jaalala summoottuu intala abaaramtuu niitii hamtuu gaangeen nama dhiittu isinirraa hafagaattu ariisaa galgalaa dargaggeessa jallaa qanyee alaan alaa hinaafaa falfalaa ookaramaa ollaa shamarra keenyarraa fageessi orma harree qooqaa ganda keessa fiigaa marii teenya diigaa raadiyee dhiigaan irraa qabi gingilchaa bishaan baatu dhugaa soba fakkaatu mana qarree lola siree harabbiin abaaree irraan ugguree keessattuu shamarree warreen dogoggoreen kaammaleetti kararraa achi gore xif godhee kasaare isinirraa haa fageessu adawwii teessan bahaadhiyaatti marsi shir qabi qam dhay qa muri shaf diri chaf gubi bukh dhaamsi shuuf darbi fuuf eessa darbite fiiqina jala buuftee baharittiin hiiqi ani haganan jaa kaafe rabbitti isinii haa dabaluu ulfaadhaa